Dubbadhu dubbadhu najjeessi. Urjii wallahi amala kana sirraa hin murame sirraa hin murame. Wallahi billahi sirraa hin murame. Hayyee sirraa hin murame sirraa hin murame sirraa hin murame wallahi. Usayyeen booyne amma. Amala kana hin dhiiftamoo hin dhiiftatu amma. Hin dhiisu najjeessi. Urjii siin ajjeesa wallahi billahi. Hin dhiisu si hunga ajjeesu ta'a ganan si wajjeessu. Hayyee hayyee hayyee. Mee si ulee sana as kenni mee. Ulee reefa isa keenya kun. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi daawwattoota keenya hunooti isinii deebinee jirra viidiyoo haaraanii. Akkuma beekamu urjii har'aan tanaa mana keessatti hidheetiin hidhaa dhiisee biraa deeme. Mana keessatti hidheetiin hidhaa dhiisee biraa deeme jechuudha. Waada isiniif galeetiin ture. Yaa'ii isiin gootu tanaa fi maraatummaa isii tanaa fi amaluma isii kanaa irraa hin muraa jeetiin waada isiniif seenee ture hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Akkasumaa jechuun kuma waada isinii seene irraa hin mura irraa hin mura arrallee naa fi saahiba kiyyaatu waliin deebi'ee jechuudha. Takkanaatii hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa waadan isinii seene galmaaniin isiniif gaha na abdadhaan isiniin jaa isinilleen du'aa naafillee godhaa isiifillee godhaa mee rabbi haa qaceelchuu jaatu. Kanamaa kadhatan rabbiin isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa amma mana dura dhufeetiin kaameeraa isinii banee isinii waraabaa jira. Kanaafuu mana seenuuf hin deemaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya hanga dhuma viidiyoo tanaatti nu faana turaan isiniin jaa. Nuti hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa urjii irra jirti nu laala akkuma agartan kanaa rafu jirti. Meesii saahiba kiyya kanuma har'aan tana kalee waliin dhufnee hiine har'aan tana viidiyoo isaatu naa waraabu jira jechuudha. Saniifuu na faana turaan isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya amma hirriibaa kaafnaa jechuudha walumaanuu. Urjii. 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 Intal. Maal? Gabbuutee raftu. Yaa? Siin baanaan. Narraas deemu. Gabbuutee raftu. Narraas deemu. Maaltu kasi rafis duuba sirra? Yaa? Eessaa dhufteeti? Ammaan dhufe gaa? Eessaa? Intal. Akkam si goggola siin? Ati akkam si goggola? Akka fedhe na goggola gabbuu ursii irraa mee qottu? Irraa miila kanarraa na eegi. Sirraa ni Miila irraa na eegi. siniiku. Miila irraa na eegi. Maraatu teessee maraatu eegaluu deemtaati amma laal zaamas takka natti Karaa hin harka irraa na eegi. Hiniiku. Harki na dhukkubee jira harka irraa na eegi. Afaan sirraa ni hiiku. Carqii harka keessa na deemtee narraa eegi hin jeebar. Us. Us afaaniin. Akkanumatti maliidhaan taane na suuqee si oolee si Amala kana ni dhiifta moo hin dhiiftu? Hin dhiisu. Na jees hin dhiisu narraa eegiidhaa. Lallabaadhaa beeyyee. Hidhaan narraa eegi. Uleen tee arras Irraa ulee. narraa eegiidhaa. Uleen tee arras uleedha. Ana moo. Eh. Mee ibsaa narraa eegi na laali ani madharaatti na. Yoo ni gadi gartee na wallahi billahi mee narraa eegi na laali. Urjii wallaahi billaa amala kana simarraa hin muraa misirraa hin muru akkaman. Narraa murtaami. Eewwa. Narraa eegi narraa muri. Eh? Narraa eegi narraa muri. Wallaahi. Narraa eegi. Anaaf sii deebara. Eegi narraa eegi. Anaaf sii deebara. Irraa narraa eegi. Anumaa dhiirumaatiin asii deebara. Dhiirummaatti na eegi. Eewwa. Nama lamaan na eeganii bara. Eh? Nama lamaan na eeganii bara. Ammataa Ani kiyyaa kaameramaan marta. Kaameraa narraa achi qabi. Us kaameraa us kaameraa maan sirraa achi qabame us afaaniin. Achi narraa qabi kaameraa fi uumaa narraa Usayyee. qabi. Na dhiisi. Us afaaniin. Us Na dhiisi ibsaa. us afaaniin. Harka na eegi miila na eegi. Urjii amala kana dhaabi siin ajjeesanii. Wallahi na jeesi. Urjii Jiruun amala- fadhaa jiruun fadhaa na jeesi. Urjii wallahi amala kana sirraa hin murame sirraa hin murame. Narraa murtaa mirqara. Wallahi billahi sirraa hin murame. Hayyee sirraa hin murame sirraa hin murame sirraa hin murame wallahi. Usayyeen booyne amma. Amala kana ni dhiifta moo hin dhiiftu amma? Hin dhiisu na jeesi. Urjii siin ajjeesa wallahi billahi. Hin dhiisu si hunga jeesu ta'a ganan si wajjeesu. Hayyee hayyee hayyee. Mee si ulee sana as kenni mee. Ulee reefa isa keenya kun. Ulee kun ulee bichuma keenya kun. Ulee reefa achi keessatti. An gabriitti teessanii mi? An gabriitti teessanii maaliif dafte mana kana? Maaliif dafte Us mana afaaniin kana? us us afaaniin hayyee. Yeroo tana caba koo fedha sin dheeyitanii maal irraa fetan anjaarteeti anjaarteeti maaliif fedhan dheeyitanii akka beekan Akka hambanee si godha akka hambanee si godha. Hanga amala kana dhiiftutti Wallahi billahi isaan hojjeessa. Wallahi nama biraatti fedha baradhu deebi'a. Deebi'a biraatti. Mataa kiyyaan si geessa hin jiru. Ati moo ati moo mee hidhaa irraa eessan moo irraa tanii. Wallahi billahi akkana qab godhee si geessa. Amti na jeesini dhiisi mee. Afaaniin usayyee. Us afaaniin. Ati yoo nagaan dhiiste yoo amala kana. Ati amala kana. Wallahi dhiisu wallahi dhiisu nama biraatti illee deemaa dabaladhaa hoo. Amala Ni namni duuta gaa yoo dhiisuu baatte ni Amala duuta. namni sirraa jibbu kana hoo dhiiftee hooti. Eh? Amala namni sirraa jibbu kana hoo dhiiftee hooti. Hin beeku namni jiru xiyya fi jiraata namaan naa jiraata. Eh? Namaan naa jiraata. Si baanaan. Na dhiisi danda'inni na dhiisi. Hayyee us afaaniin. Us hin booyin hayyee. Hin booyin. Urjii hin booyin afaaniin. Ani heeraa kan fiigdee mana keessa na keessa na biraa Kana deemtu. si godha. Gana nyaata sitti hin fidu, bishaan sitti hin fidu, waan takka sitti hin kennu. Bara ati dhiira isaa dabarsi bareedin jira. Diinummaa Ati bara dhiira kiyya. Diinummaa An jaarteetti maal hin dha'ee alatti gadi bahee Diinummaa mana achi deemin as hin deemin amma ani. Jaartii miti obboleettii tiyyaati. Obboleettii tiyya miti. Ana obboleettii tiyya miti. Narraa hiiki hidhaa. Haa, waan nuti ta'e. Narraa hiiki hidhaa nan dhayin. Osoo hiyya Nan dhayin narraa hiiki. Amala kana dhiista moo? Yeroo tiyya nan beektu narraa hiiki hidhaa. Eh? Hidhaa narraa hiiki. Hidhuma qofa narraa hiiki. Sin beeku waan ta'e ani nan beektu ani nan sin beeku. Sirbotaaf daawwattoota kiyyaa kunuu hidheetiin akkanatti bira kaa'ee taa'u jira. Shuur na amanan isiniin jaa wallaahi na amanan isiniin jaa. Us afaan us. Afaan bantaa. Us afaan eeyyee. Narraa afaan qabi ijoollee. Afaan keessa nan dhayin. Afaan kana eegi. Nan dhayin. Nan dhayin. Nan beeku sin beeku. Meesii afaan kana eegi. Hidhi afaan kana. Kanas. Afaan inni qabuudha qabeetiin ta'a. Ukkaamsi kan. Nun lallabde amma arabni nu yaamti. Ukkaamsi ukkaamsi ukkaamsi. Araba yaamti ukkaamsi. Kunooti hordoftootaaf daawwattoota kiyya. Qe'een tun qe'ee Arabaati. Garuu akkanumaanuu shuur na amanan isiniin jaa wallaahi amala kana irraa hin muraa irraa hin muran. An duraan garaa laafee fi akkaan garaa laafsan keessa hin jiru mijoon baaree. Anuu ibsaadha. Wallaahi irraa hin muraa amala kana na amanan isiniin jaa hordoftootaaf daawwattoota kiyya. Saniifuu mee mee jawaalan kaayyadha. Qabiyoo. Urjii. Urjii. Fuule. Qabi. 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 An duraan garaa laafee Qabi. an gaafa mana dhiiftuu isiini. Qabi. Qabi. Us. Us. Us afaan. Aw kana dhiisee. Us afaan. Intal ati kabajaan qabdu dureetii. Asoo jaasoo qabu. Us afaan Asoo eegi. jaasoo qabu. Meesii. Aw mee dhiisee. Ati amala kana sirreeffadhu. Isaati maasii bachiifti meesii anaa horii bachiiftu ana obboleessa. Bar gizaa akkanatti wanti nyaata faan nyaannee mara guyyaa. Haaduu cal cal Antiina kee ta'ee maal fidamee diina kee. Yaa maatiin obboleessa inni amma maqaa sirraa mul'ateeti. Obboleessi kana. Ati amala kana yoo dhiistee nagaan osoo hin tumamu. Wallahi inni sooma jeertan malee. Hayyee hordoftoota dura tuchuuti amala kana dhiiseeti. Wallahi injuu injuu. Urjii achilee dhiise. Urjii jii. Urjii jii hiikitu. Afaan sirraa qabaatu mi'a. Afaan qabe. Afaan likki sirraa qabaatu mi'a. Qabe afaan qabe. Likkitu. Duraan duraan dhoobu duraan nuti. Us afaan eegi. Us. Simpan. Hayyee achi beeti dhiifama jii. Hayyee dhiifama jii. Urjii taa'ee dhiifama jii. Amma bichoo sana eegi. Amma ijaarsa. Booda keessa amala kan dura dhiiste mijooni. Amala kana ni dhiiftamoo ni tuuti. Akkanas urjii akkamii sirraa ta'an? Khalaas inni sanaa kana keessaa si baasa wallahi. Na baasta. Wallahi billahi magaalaa kana keessaa baasa mee nan baaftu. Wallahi billahi magaalaa. Wallahi sun baasa mee nan baaftu. Urjii if kabaji anan baasa. Inni kabaju. Yoo abbaa isa Seesi jalatti hin beektu kan dhibde dhiira moo dhala Ati tun dhiira moo dhala mee? Waan dhiira dhiira dhiira. Akkanas godha akkamii sirraa ta'an dhiira? Du'i maal si godhe maal si godhe maal na tuytan? Kabajatee jiraatte. Maal na tuytan na tuqe. Ati yoo nagaa keetiin jiraatte. Ati na tuqe na dhiisee sin tuqu. Kabajaan beektuti. Hin beeku bitaa hin beeku. Hayyee amala kana sirreeffadhu. Wallahi sirreeffadhu waan Mee mee hin gorsa. Mee gorsi mee takka ulee. Urjii. Urjii. Mee na dhagee obboleettii yaa. Ani kun obboleessa keeti hammeenyi sii qabaatee miti. Obboleessi yoo miila lafaa fudhatee kan nama dhiita. Hayyee urjii. Barsumaa keessa dhiitu godhe malee hojii silaati nagaa teessee amala nagaatti jiraatte namaa wajjin eenyutu tokko. Hayyee uummata Garuu kaameraa narraa bareedu fuula kaameraa jiru na tuba. Bagaan si tume yoo kaameeraa miti gana kaameeraa akka ajaa'iba sirraa waraabee si caccabsu urjii gana lafee kana asii si buqqaasa wallahi. Yoo lippitiin agartee bare yoo lippitiin agartee. Urjii wallahi si buqqaasa si buqqaasa. Yoo laphisiise balaas akkas na gootu. Intalli yoon tisiise jii. Intalli yoon tisiise. Mee takka inni gorsa. Kabajaan qabu. Mee naaf qabu urjii ta'e. Ati yoo nagaa amala kanatti hiiktee jiraatte. Baran garaan seenaa jira. Urjii asii mee. Kaameeraa yoon tisiise. Urjii wajjii kabajaa godhi. Urjii kabajaa godhi mee wajjii. Simbaan. Urjii kabajaa ittiin gootu. Taa'ee Urjii taa'ee kabajaa godhi. Hayyee amala kana dhiisee urjii obboleettii tiyya siin jaalladha siin kabaja. Amala kana dhiisee obboleettii an akkas tumu waa siin finne obboleettii tiyya mee na dhagee godhu. Mana biyyaa siin deemu. Wallahi deemuu sitti dhiisu. Deemtuus bikka deemtu Fayyaan qabdu urjii fayyaan qabdu jeesi qusatti. Urjii fayyaan qabdu jeesi qusatti jira obboleettii tiyya taa'e. Taayi urjii. Ibsaa dhiisi mee meerkaan hin dhiisi michoon. Urjii kabajaa fi godhi. Ati laafuutte yoo ofirraa mana kana dhiifte otuma murra si jira buleetti jime. Mana maa dhiifti yootis wayi? Mana maa dhiifti? Mana Harka irraa kan deemu. deema. Wallahi harka Mana kan deemu. sararaan deeman. Wanti isaa jeeroo hunda gartee Amala dhiiste amala yoo dhiiste osoo. Amala kana yoo dhiifte qofa kana gaan jiraattu sanaa kana keessa. Wallahi amala kana dhiisuu baannaan urjii. Yoo liphiin Bakka takka na yoo jala liphiin jala gartee Aslaa kan laseete waan kan laseete yeroo hunda kana tumtu. Qoolli uumama Gari bineensa. jabaatti dhiira moo dhala isin dhukkoo Urjii dhiira moo dhala? Addiira. Ani dhiireetti isaa dhiireetti. Ta'uu qabdu. Dhala akkana jabaattu kana galee dhiira ta'uu qabdu malee. Urjii xiqqishumallee hin qaanfattu si. Kana Isii tasilaa wanta ulaniyu. Nuti hordoftootaaf daawwattoota kiyyaa akkuma agartanii garuu ammoo isiin akka feetettus wallaahi amala kanarraa hin muru wallaahi. Anarraa murtaa'u. Amalli isii akka itti irraa muramu ibsa. Cilee keessatti wanta niineef yoo irraa murte malee hin dandeessu. Wallaahi barbareen uluuta barbaree wallaahi billaa hordoftoota. Warqii nagartee barbaree. Urjii. Hayyee uummata yoon urjii nagaan sanaa tana keessa jiraachuu barbaadde dhiifamas gaafadhu hordoftoota keetiis. Waan isaan godhan qabu waan takka isaan hin godhe waan takka isaan hin godhe. Urjii nagaan jiraachuu feetu sanaa tana keessa. Hayyee uummata gaafa kaan akkasitti itti balleessite namatti biltee nama akkasirra tumsiifte. Tana maaf hin galchu. Tana maaf hin galchu. Na galchu. Hin galchu. Anta namaa takkaaf situmutti hin jiru. Hin galchu kaameraan irraa achi qabu. Sin galchu. Urjii as deebi kaameraa duratti. Sin galchu narraa. Urjii kaameraa duratti as deebi. Way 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 way. Kaameraa duratti as deebi simchoota. As jiidhiifama karaa dumee. Juura dhiisaa juura dhiisaa. Kunooti hordoftootaaf daawwattoota. Booda keessa eebiif kanatti dhiisi beeksisa. Mataa jabaachuu jirti. Anis gana arrabooda mataatti jabaadha garuu. Amma mataan ana jabaachuu jirti beetee dhiifaman gaafadhuu naan jiru jirti. Wallaa anis tana booda garaa miti mataan itti jabaadhee isin garsa hordoftootaaf daawwattoota kiyya. Akkanatti jechuun guyyaa 5 agabuu bulchee ila hanga ammaa tanaa guyyaa 2 waan takka hin nyaanne bishaanis itti hin kanne waan takka itti kan nutti hin Waan jiru. si godhin beeku waan si godhin Waan beeku takka waan hin itti ganna baasee mana kan kee jiraachuu biyya namaan Urjii. mana kee tun sirrii si jira jeesni hin beeku. Ansi hin beeku ati Amma kan si jedhe nyaataas kan niiti. Dhuma tanarraa ni kan hanga amala sirreeffattutti. Meessi nyaatan kan nuuf meessi nyaatoo kan inni daranaa Nyaata kan inni bimmi Kan nyaatiin hokkana jabduu gizaa nyaatte yoo nu dhiifti nuuni jabdi. Urjii wallaahi amala kana huun asirraa muruu baadhe. Abbaan kiyya nan Wallahi kamee ati dhiira sila atuma dhiira osni eega. Bar maqaa biyyummaa bar biyya keenya maqaa balleessaa jiru. Kalaas maqaa jinni si biyya kana irraa ositi maqaa Wallaahi kee billahi maqaa warra biyya keenyaatu ni balleessa urjii. Maqaan akkasinatis Urjii wallaahi maqaa warra biyya keenyaatu ni balleessa haala kanaan. nama takka beekan nama takka Urjii wallaahi sirraa hin muraa taa'i. taadda mi'atii Usa faaya. dhiira mi'atii dhiira mi'atii dhiira lulee isaa malee isaa dhufee. Akka feetii yoo garaa jabduu taate. Maali namitti kan akka tajaajila kuraa deemtu maali fitte mana kee. Urjii gana si caba kasi tuqee. Isii barati inni wanti si fidee dhiyaanii rakkoote Maali bitaa soon hin qabu waliin hin qabu. Rakkoo ta'e baruu fi si fideef maal. Rakkooti takka bari rakkooti tanaan rakkoo Otoo kana si beeka si fidu bar. Basiraanummaa akkana si godha urjii. Badaraadhummaa dhagee. Siin sirreessa garuu. Takkanaati hordoftootaaf daawwattoota keenya ni sirreessina urjii. Ana qofa osoo hin taane isinillee naa waliin sirreessitan jechuudha. Kunuuti saayimna kiyyallee naa waliin jira. Walumaan sirreessina. Du'aa itti godhaa isinilleen. Isinillee du'aa godhaan isin jaame. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nu faana turaadhaa. Nagaa nuuf jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urjii salaam jiin hordoftoota keetiif. Salaam jiin urjii. Odii si haa. Khalaas ulaa cufnee deemuu deemna hordoftootaaf daawwattoota keenya. Viidiyoo lammataatiin hanga walitti deebinutti nagaa nuuf jiraadha.